amantaa Ortodoksiidhaanis asitti argamuudhaan jaalattoonni uummanni Musliimaa Oromoo keessanis baga gammanne baga walii gammanne jechuu barbaada. Kanatti aansuudhaan koreen sagantaa kana qopheessuu keessatti walgahii namummaadha. Dargaggoonni waldaa namummaatiin gurmaa'anii magaalaa keenya keessatti hojii misoomaa keessatti hojii dinagdee uummata keenyaa cimsuu keessatti gahee leencaa taphachuudhaan akkasumas mo'aan baankiin Awaash abbootiin qabeenyaa daldaltoonni magaalaa keenya keessatti argamtan caasaan gandaa hoggansi qaamni kutaa hawaasaa adda addaa magaalaa kana keessaa sagantaa akkanaa bareechuudhaaf qophootanii halkanii guyyaa mari'attanii beekumsa qabdanii dandeettii qabdanii yeroo teessan qaalii qabdanii irraa qusattanii sagantaa bareedduu fi miidhagduu kanaa qopheessan hundi teessan maqaa uummata magaalaa Cirootiin baay'ee ulfaadhaa galatoomaa jiraadhaadha. Miidiyaan guyyaa irraan tanaa asitti argamtanillee hundi teessanuu jiraadhaa ulfaadhaa jechuun barbaada. Warra bara dhufu nagaan deebi'ee kanaa olitti misooma koriidaraa ammaan kana magaalli keenya eegalte kanallee namoota mana jalaa diigee mufatillee rabbii maallaqa nurraa argatannee fooqii ijaaree magaalaa bareedduu hawwattuu miidhagduu taatu marsaa addaatti boollatan cinatti ayyaana kanaan geggeessinu magaalaa bareedduu warra ajjiinutee nu haa godhu baay'ee ulfaadhaadha. Abbootiin amantii keessanillee keenyallee baay'ee nu godhaadha. Warri mana jalaa diigamellee abdii dabalee akka nu nabaaree amantii Ortodoksiitis amantii Musliimaatis